ofuma kaleessa biiziin nu gaddisiiftee jaalala maarkiidhaa qabdii ennefuma bu'aa oolle isinii galee warri kaleessa boossan jirtu sa intalli akkoo garaa kutatteetti gurbaa wajjin qabbaxaa jirti bada dhugaa rabbii ምናምን በቃ የሆነ ነገራችሁ ዘሲ ታላቅ ነው ግን እንሻው ትንሽ አሪፍ ነው ሰማይ ጥሩ ነው አራ ለማን ልፍረድ amma maarkiin jedha maarkii bira dhaqiyaan amma intalli kun amma gurbaan irra ba'a amma maamaraatti wajjin biizii dhugaa rabbii gurbaan sirra mee gurbaa biizii wal biratti ilaalamee walittuu dhufu amma jaadara walumatti agamu basuma qudus kaleessa ofuma viidiyoo isaanii wajjiniin bu'aa ture barani dhuguma maarkiidhaaf jaalala wayii qabdedhe baqaane har'a waan miira wayii keessa galtee maarkii wajjin waa hojjeta wayii se'e jechuudha nargitan isheen akkatti fataattee qabbattee jirti jechuudha intalli dhiisteetti waa'ee maarkiitu wajjin bu'aa jira malee imimmaan maarkii immoo booda waan ta'e godhan tala kan sirriin ta'uuf isinii galee keessumaa imimmaan dhiirri namatti buusu sirrii miti innaa kaleessanii akka isheen bu'aa turte sanatti bakka waa qabdi jechuun bakka miira wayii qabdii fi yookiin immoo yaada gara isaatti deebi'u wayii keessa ishee jira jechuudha har'a kanatti gammaddee dhufti seeyyuu yaadne jechuudhaani maaliif viidiyoo kaleessa ture irratti maarkiin ofumaa wajjiniin rakkata jechuudhaana ani hiyyootii ko haaraa jalqabeeraatti har'as irra deebite guyyaa hundaayyuu nimte jechuudha maarkiin garaa kutachuu dadhabe malee ani jireenya haaraa jalqabee kunu jireenya haaraadha kanani jalqabee karaa kamiin immoo isa gammachiisuudhaan qaba nama kan kooti jettanii yaaddan nama kan kooti jettanii fudhattan ofitti amanamummaatti godhattanii gammachiisuun dirqama keessanii waan feetan iyyuu gootanii waan faqqaddan iyyuu gootanii dirqama gammachiisuudha qabdu anaa jedhee tachii bahee dhufee biyya amma kana gadhiisee hojii gadhiisee maatii isaatti illee toon himiini anaa jedhee tukutee lafa amma kanaa dhufe waan ta'eef ani immoo dirqama bukkee ta'ee gammachiisuudhaan qaba jette kana caalaatti kan kee kiyyaa koo kan keeti anaafati tokko faamilii taanee irratti qabbataa turte jechuudha baay'ee beeziin baay'ee tokkuma kaabbadaa turte jechuudha ani immoo yuu eddannachii dhufe akka kanatti sarpiraas na godhe ani immoo obboleettii isaa biyyarraa maqalee Tigireedha natti fakkaata Tigireedha kan isheen dubbataa jirtu jechuudha intalli gurbaanis Tigiree na fakkaataani inna eddanni ofii isaatii anaaf jedhee aarsaa amma kanaa kaffalee dhufe ani immoo silanni obboleettii ko yaade silanni jedhu dhaga'eeni obboleettii isaa maqaleerraa fidee fi jette jechuudha biiziini obboleettiin isaa maqaleerraa dhufte natti fakkaata biyyi isaa maqaleedha na fakkaata gurbaan jechuudha inni akka dhufetti finfinneedhuma keessa mana alga qabatee buufatee jira natti fakkaata sinii galee akka yaadetti otoo hin taane manuma alga keessadha kan inni jiruyyuu innaa obboleettii isaa immoo kanaan dura gaafa maannoo gaafa shimaagillee jechuun shimaagillee jechuun gaafa jaarsummaa kiyyaa wal barree obboleettii isaa wajjin hamala qabeetti baay'ee des nama jettu minaamin jette muca'oo dhibbarra keessetti jechuudha obboleettii isaa sanaa zeeroo irraa fuutee dhibbarra keessetti quj jedhee achirra taa'e gaati isaa biifti sittaa tolu dhibbisuni Deessitee manatti walitti fidanii akka wal arganitti immoo maadha waliyyuu naammanni baqaasaati. Shuyyaani namni biyya ormaa keessa turee dhufee mittuma kana wal hammata. Isaan waliyyuu naammanni mucayyoonis sodaatti garuu gammadeera. Naafi duuketti jedhee jechuudhaan egaa anaaf jettee aarsaa kaffaltee amma kana dhuftee ani immoo si gammachiisuun qaba jedheeni akkati gammadaa taatu barbaada jette jechuudhaan harmee kiyyasi asin dhufa jechaa jirti jennaan lakkii nuti ofii keenya hinnannaa jedhe jechuudha maqalee deemnaa si furadheetan deema maqaleeyyuu kana caalaati kiyyaa jedhe jechuudha gurbaanii faamiliin immoo walitti dabalamne irra waan ta'eef faamiliin kiyya faamilii keetii biyyi namatti tolaa maatiin illee des nama jedhu maajiriin illee badaa waan amma kanatti nama sodaachistuu miti maqalee deemnaa jedhe jechuudha
maadariin otoon dhufiinii ofii keenya deemnaa jedhe biizii fudhatee Maqalee deemuufi jechuudha. Sinii galeeraa faamilii. Sinii galeeraa qimamoo jenni nuti ganaa maarkiidhaa boonyuu hafe kalaas. Maarkii obsa siifaa kennu. Humnumattiin dhaabattee jabaattee onnee keessa caccabe sana fayyifattu siifaa kennu. Namni gisee meeqa miidhamee arge jaalala irratti itti deebi'uu sodaata sinii galee. Hamma jaalalatti deebi'uu sodaatu du'an sodaatu sinii galee kana caalatti maarkiin amma anachii ka'ee nama wajjiniin jireenyaan jalqaba jedhee hin yaadu. Kan namni naa hubachuu didelleessa kanadha jedheera jechuudha kaleessayyuu. Innaa gurbaanii intala furadheenii si furadheetan achi deemna. Maqaleetti akka teenye dhufna yoo xinnaate ji'a 2-3 teenye yoo dhufuu dandeenya. Ayyaanni waan ta'eef jira natti fakkaata ayyaanni isaanii isa faarratti deemnachaa jiru jechuudha. Innaa akkasuma immoo intalli mana kiyya haa teessu jedhe jechuudha. Jette biiziin qodaashi mana kiyya keenye mana kiyya haa teessu innaani lakkii algaan tirfii jira waan ta'eef ana bira haa teessu firii taateetu jiraatti jedhe jechuudha. Sodaatullee firii taatee jiraatti akkasumallee ani yaadee silan jiruu fi bukkee haa dhuftu jedhee dide jechuudha. Egaa buna dhunnaa jedhanii gurbaan immoo shaaworii galee mataa miiccatee ba'aa jira jechuudha. Dhugaan sun mee laalaa makatama gurbaan kuniif iyyuu biizii walitti dhufu dhugaa waaqayyo. Baqa isaati maal amma maarkii irraa bareedaa ta'u biizii dhugaa waaqa. Sitti bareedeera dhee baay'ee kunuunsaa jira akka bakka baasu jira akka isaa namaan beekamu isheetu qabbataa jira jechuudha biizii turra. Imimmaan qimamoo wajjin intalli maarkiidha yaaddee dhiphina isaa yaaddee miti kan isheen boosse kaleessayyuu miira isaa qabaattee otoo hin taane imimmaan irratti arginaanuma boosse yoo ta'e malee akka har'a jirtu kanatti miira isaa qabaattee natti fokkaanne ani akkam jirtu hordoftoota seenuu yuutuub nagaa keessanii ani nagaadha galata waaqayyootimillee baga nagaa keessan taatanii. Warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa like godhaa nutti dabalamaa faamilii seenuu YouTube taasiniin jedha qimamoojjee maaroochee fiqiroochee abbaa barbaadan immoo koomentii jalatti naa barreessaa siniifan fida. Halkan gaarii siniifaa ta'uu nagaan naa bulaa siniin jaaladha baay'ee.